Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mata dureen keenya jechamni waan badaa irraa nama deebisee waan gaariitti nama ajaja. Waa sadi wal malee hin tolan. Diiniin aalima malee, ilmoon haadha malee, qabeenya abbaa malee. Irraanu haa baraaru. Diinii gurgurachuu, aalima hamachuu, haadhaaf abbaa tuffachuu. Waa sadi wal malee hin tolu. Jireenya obsa malee, obsi abdii malee, adeemsi kaayoo malee. Waa sadi ni hawwin. Aalimaan hoogganamuu, karaa masjidaa deemuu, kheyrii waliif dhaamuu. Waa sadi eeggachuun dirqama. Osoo hin hubatin waa namaan jechuu, dubbii keessan beekne dubbachuu, hiriyyaa ofii irraanu haa fageessu. Dhararragaa bahuu, ollaa waliin dhahuu, dhararra bobba'uu. Irraanu haa baraaru. Hiriyyaan taani abdatu, farda lugaama hin qabne yaabbatu, nama kaayyoo hin qabne kaayyeffatu. Jaarsi sadi ta'uu beeku, kan mataa harrii, kan garaa harrii, kan miila harrii. Kana beektaa laata? Tokko dhugaa dubbata, beekaan dafee hubata, wallaalaan lachuu fudhata. Waa sadi sitti himaa dhagahi. Yoo hojjetan nama ta'an, yoo muratan bakka ga'an, yoo obsan waa hunda argan. Waa sadi rabbiin isinii haa furu. Yaada isinitti jiru, cinqaa isinitti jiru, gadda isinitti jiru. Waa sadi dhiisuu qabda. Abdii kutachuu, nama tuffachuu, badii hojjechuu. Waa sadi qabaadha. Sodaa rabbii, beekumsa sammuu, namaaf waa dhaamuu. Waa sadi hin dagatin. Dogongora sirreessuu, wallaalaa barsiisuu, rakkataa gargaaruu. Waa sadi ni hawwina. Rabbiin nagaa bahuu, ollaan naga bahuu, barnootaan galma gahuu. Rabbi nurraa haa qabu. Kan yeroo hundaa'atu, kan tiktookii badaa daawwatu, kan abbabbaanatu. Waa sadi fokkataa ta'uu beeku. Salaata malee taa'uun, dhuganii machaa'uun, qamaatee qamamuun. Mee uf eeggadhaa abbootiin dubbii, kan dubbii hiitan, kan nama miitan, kan gadi qabaa fuutan. Waa lama amala hin godhatin. Haqarra saalfachuu, karaarra dhaabbachuu. Rabbi nu haa jiru. Du'a badduu, yeroo hundaa gadduu. Rabbi isinii haa kennu. Hirriba salaataaf ta'u, riskii diiniif ta'u, ilma alima ta'u. Waa sadi Rabbi nu haa kennu. Waa sadi wal malee hin tolan. Masjiidni minaaraa malee, salaanni imaama malee, barsiisaan barataa malee. Rabbiin nuuf haa kennu. Toohida qabaatu, iimaanaan jiraatu, salaata salaatu, kheyriif tattaaffatu. Waa sadi hubadhu. Bara mootii hayyuu waan feete dubbadhu. Bara mootii doqnaa waan qabdu dhoofadhu. Bara mootii gowwaa lubbuu keetiin baqadhu. Waa sadi hin dagatin. As qabaashaa. Waa of duratti kaayyoo kee, of duubatti seenaa kee, of irratti rabbii kee. Ya Rabbi, Ya Allah. May Allah give the mind of Musa, the taqwa of Yusuf, the love of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, the knowledge of Ibrahim, the Imam of Ayyub, the long life of Nuh. Ati kana jaalatta ani hin jibba. Maali? Cidha humnaa olii, beelloo lafaarii, adaadaaf birrii asarii, gabbara shamarranii, sunuu kan haadhaaf abbaati. Jechama kennallee nu xumurree jirra, ifama nu godhaa waan isin miinerraa. Kan keessa barannu madrasaa kheyriyyaa, hundinuu fagaadhaa mee irraa maasiyaa. Yoo nu baruu feetan nu lachuu aasiyaa.